Daawwattoota keenya keessummaan nu gidduutti argaman eenyu akka ta'an ofii isaanii edda obbo Issisanii booddee achumaan ayyaana kanaa baga nagaan geessan kan jedhu ergaa nuuf dabarsu walumaan haa daawwannu. Galatooma ani maqaan kiyya Siisaa Abbaa Fardaan jedhama. Egaa ayyaana kana ilaalchisee ayyaana qillee waan inni dhaamuu barbaadu hunda dura. Rabbi fayyaa keenya eegee nagaa keenya eegee hunda keenyaa baga ayyaana kana nu gahee baga ittiin siin gahee waan jedhu ergaa dabarsuu barbaada. Maatii OCN fi akkasumas abbootii warri amantaa ortodoksii hordoftan hordoftoota amantaa keenya jechaadha. Hundi keessan baga geessanii ayyaanni qillee kun ayyaana. Dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos waan ta'eef gooftaan keenya bara baraan ayyaana kana tokko taanee walumaan taanee akka kabajnu inni nu eegee asirra nu gahuu isaatiif rabbi haa galatoomu jechuun barbaada. Baay'ee sin galateeffanna. Baay'ee galatooma. Asumaan kabajamoo abbaa keenya boordii keessa waan jirtanii fi OCN. Amma ammaatti maal hojjetee gara fuula duraatti immoo maal hojjechuudhaaf jira? Kuni gaafii gaariidha. Akkuma beekamu anis miseensa boordii kanaati. Boordiin kun amma ammaatti hojiiwwan hedduu hojjechaa turuusaa kana dura bifa adda addaatiin ibsaa turre. Inni dura OCN akka dhaabbata miidiyaa tokkotti akka ijaaramuu fi kaayyoosaa akka galmaan gahu tarsiimoo adda addaa baasuudhaan hojiitti galee jira. Hojiittis erga galee booda hojii kana ifa baasnee akka miidiyaa tokkotti akka jiraatuuf akka mul'atu taasisuu danda'amee jira. Akka miidiyaa tokkotti akka mul'atu duwwaa otoo hin taane miidiyaa kanaan tajaajilli kennamuu qabus immoo qaamolee adda addaatiin akka kennamu taasifamaa turee jira. Inni guddaan dhaabbata miidiyaa amantaa waan ta'eef barnoonni amantaa, tajaajilli amantaa adda addaa akkasumas barumsi kitaaba qulqulluu itti darbaa ture. Miidiyaan kun yeroo ayyaanni dhufu duwwaa ta'uu hin taane yeroowwan illee sagantaa yookiin immoo piroogiraama televizyiinii kanarratti baafatee sagantaa baafatee kan dhaamsa adda addaa dabarsaa ture sagantaa adda addaa dabarsaa ture waan ta'eef isaan kun faarumaan hojjetamaa turani. Garuu kana yeroo jennu nuti yeroodhaaf haga yoonaatti jalqabbiin kun jiraatu malee wanni gahaan hojjetameera jechuun miti. Jalqabbii kana keessatti garuu wanni carraaqamaa ture manni keenya keessattuu amantaa keenya kana warri hordofan afaan isaaniitiin akka tajaajilaman taasisuu danda'amuusaati. Afaaniin tajaajiluun inni jedhamu manneen amantaa keessatti akkuma jalqabame sana waan manneen amantaa hunda keessatti immoo gaggeeffamaa jiru OCN qindaa'ee darbaa kan turee fi namoonni kanarratti fedhii qaban dhaggeeffachuu barbaadan arguu barbaadan carraa argatanii mana isaaniitti qe'ee isaaniitti iddoon televizyiiniin jiru hundatti akka hordofan taasisuu hin danda'ameera jechaadha. Kun waa'ee amantaa keenyaa afaan adda addaatiinis barnoonni tajaajilli kennamuu danda'a. Garuu kan OCN adda taasisu afaan uummanni dhaga'uun
ummata bira bakka bu'u danda'amee jira. Amma ammaatti isaan turre kana akka jalqabamu taasisu afaan isaatiin tajaajiluun akka danda'amu argisiisu hojiirra oolchinee mul'isuu danda'uun hojiiwwan haga yoonatti hojjetaman keessaa guguddoodha. Garuu fuulduratti immoo kanaa ol waa hedduutu yaadamaa jira. Maaliifi haga yoonatti istuudiyoo kana keessatti tajaajilli kun kan kennamaa jiru. Istuudiyoon kun immoo deeggarsa nama dhuunfatiin mana kenname keessatti waan hojjetamaa jiruuf adeemsan kun jijjiiramuu qaba, fooyya'uu qaba, guddachuu qaba. Wanni fuulduratti irratti xiyyeeffachaa jirus kana jechaadha. Amma karaa amantaa Ortodoksii sinodoosii gaafiin tokko tokko dhiyaatee iddoon illee miidiyaa kanaaf akka kennamu gaafii ka'e sana fudhachuudhaan deebii nuu laachaa jiru. Amma araa kiilootti lafa argannee jirra. Miidiyaa kanaaf OCN dhaafachaadha. Temporarii isteeshiniin akka yeroodhaaf istuudiyoo yeroodha ijaaramaa jira. Isa sana keessatti yeroo gabaabaa keessatti tajaajilli kun itti fufaa jechaadha. Adeemsan immoo iddoon argame sunni lafa bal'aa waan ta'eef lafa bal'aa sanarratti ijaarsa guddaa gaggeessuudhaan miidiyaan kun fuulduratti waa'ee manaa fi lafa waa'ee istuudiyoo akka rakkinaatti kan kaasu osoo hin taane kan keessa ce'ee hojii biraa irratti xiyyeeffate tajaajila laachamuu qabuu fi kaayyoo OCN itti ijaarame sana galmaan gahuurratti xiyyeeffatama jechaadha. Akka boordittis kanarratti kan xiyyeeffannu garuu ijaarsi kunis gaggeeffamee fandireezingiin godhamee dizaayiniin hojjetamee hintaan yookiin gamoo istuudiyoo ijaaramee sana hojiirra oolchuun isa duraa ta'e kana booda garuu achi keessatti immoo tajaajilli akkamitti kennama, akkamitti piroogiraama adda addaa babal'isuu hin danda'ama, akkamitti OCN kana sadarkaa isa kan eegee fi kompitaantii yookiin immoo warra kaanii gadi osoo hin taane yoo xiqqaate kaan kan madaaluu fi sanaa ol kan deemuu danda'u miidiyaa intarnaashinaalaa kan amantaa irratti beezii godhe yookiin amantaa irratti kan hundaa'e goone kan irra caalaa jajjabeessinee itti fufu ta'uusaa ibsuun barbaada. Kun boordiidhaan akka kallattiitti kan taa'ee fi hojiirra kan oolchinu jennee yaadaa jirra jechaadha. Tole, baay'ee galatooma. Daawwattoota keenya hubannoo guddaa argattanittu jedhetan yaada. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jenna. Galatooma. Fati sawine, urbe ra dalate.